Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon. Ameen. Addunyaa dursee kan ture, addunyaa isa mul'atu kanas iddoon jirree gara jireetutti fidee kan uume. Har'as immoo addunyaa kana bitaatii, tiksaatii, sooratii kan jiraatu. Fuuldurattis addunyaa kana dabarsuudhaan qofa isaa galata isaatiin kan jiraatu gooftaan keenya, Waaqni keenya, Fayyisaa addunyaa Yesuus Kiristoos yeroo kana sa'aatii kanas nuuf kennee sagalee isaa akka dubbannuuf, akka dhaggeeffannuuf eeyyama isaatiin, jaalala isaatiin kan nuun ga'e, maqaan isaa kan galatoome, kan ulfaate nuuf haa ta'u. Araarsummaa isheetiin kan nurraa addan baane abdii qulqulloota abboota keenyaa, abdii keenyas araarsituu keenya kan nuuf taate mirga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaabbachuudhaan Mahaar Waldee Tazakkar Kidaanaka, yaa ilma koo naaf maarii, naaf dhiisii fi waadaa keettis naaf yaadadhu kan jettee nu araarsitu Dubroon Maariyaam, qulqulleettiin qulqullootaa, maqaan ishee kan galatoome, kan ulfaate nuuf haa ta'u. Akkasumas nu tiksuudhaan fuuldura keenya bahanii miilliwwan keenya gufuudhaan akka rukutamneef, miilliwwan keenya qoreedhaan akka waraanamneef, mootummaa Waaqayyoo nu geessuudhaaf jireenya keenya isaa hafuurawaa nuuf tiksaatii kan nu jiraatan, Waaqayyo irraa kan nu araarsan, kan nu gargaaran ergamoonni isaa, wareegamoonni fi toloonni Waaqayyoon kan isaan kabaje, ulfinaa fi kabaja Waaqayyoon isaaniif kenneetiin maqaan isaanii kan galatoome, kan ulfaate nuuf haa ta'u. Sagaleen Waaqayyoo kan simbira ga'u, jaalatamtoota maatii Waaqayyoo daangaa addunyaa hundatti kan argamtan, nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Araarsummaan haadha keenya qulqulleettiin Dubroo Maariyaam hunda keessan faana haa ta'u. Nagaa Kiristoositiin nagaan isiniin jedha. Egaa akka eeyyamaaf jaalala gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti neenessa samaa'itu lazintuu nagar, nuti waan kanaaf ragaadha isa jedhuutiin sagalee Waaqayyoo waliin baranna. Raajota irra bulee sagalee isaa qulqulluu kan isaaniif ibsee ummata isaas barsiisatii gorsaatii kan ture, duuka bu'ootanis immoo wangeela isaan daangaa addunyaatitti kan geechise gooftaan keenya Waaqayyoon gidduu keenyatti argamee akka nu barsiisuuf, akka nu gorsuuf eeyyamnii fi jaalalli isaa nuuf haa ta'u. Neenessa samaa'itu lazintuu nagar, nuti waan kanaaf ragaadha. Hojii abboota keenya duuka bu'ootaa boqonnaa 5:32 irratti kan argannudha. Egaa kaayyoon barnoota keenya maalinni yoo jenne, abbootonni keenya duuka bu'oonni kan ragaa ta'aniif, hanga daangaa addunyaatitti kan lallabaniif, lallabuu qofa osoo hin taane isa lallabanii jiraatan sanaaf immoo ragaa ta'anii dabarsanii kan of kennaniif, aniif isinis kiristaanonni bu'uura isaaniitti irratti ijaaramne, kiristaanonni duukaa isaanii buune waan kanaaf ragaa ba'uun akka barbaachisu, ragaa ba'umsa Waaqayyootiif akka of qopheessuun barbaachisu egaas keessatti baranna. Akkuma dursinee dubbanne hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 5:32 irratti kan argannudha. Inni kunis kan dubbatameef eenyuuf yoo jenne, abbootonni keenya duuka bu'oonni gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amananii isa duukaa bu'anii, kana qofa osoo hin taane erga inni immoo addunyaa kanatti ragaa bahee raawwatee addunyaadhaaf of ibsee fakkeenyummaa isaaniif laatee erga inni ol baheetiin booda isaanis waa'ee isaa ragaa bahuutti akka isaan ka'ani kitaabni kun nuuf ibsaa jechuudha. Gareen kitaaba qulqulluu kana kan nuuf ibsu isa kanaadha. Qulqullichi Phexrosiitii fi duuka bu'oonni, obboloonni isaa, hiriyoonni isaa waa'ee Iyesuus Kiristoos ragaa bahuutti akka isaan ka'an, Hafuurri qulqulluun erga isaanii bu'ee boodatti keessattuu guutummaadhaan guutuu ta'anii raawwatanii, beektota kan hin turre beektota ta'anii, hayyoota kan hin turre Hafuurri qulqulluun isaaniif ibsee waa'ee Iyesuus Kiristoos bal'isanii, waa'ee Iyesuus Kiristoos saffisaan dubbachuutti, addunyaatti himuutti, lallabuutti ka'uu isaanii gareen kitaaba kanaa nutti dubbataa jechuudha. Kanaatiif እይደለወን ናሉ ለሰብ ይደለወን ናሉ ለእግዚአብሔር የምናድለው ለሰብ waaqayyoodhaaf malee namaaf hoo'uu yookaan immoo namaaf ragaa keenya kennuu, ragaa bahuun nurra hin jiru, nurraa isin eeggamu jedhanii erga dubbatanii booda nuti Iyesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaan heeyyamni Hafuura Qulqulluu heeyyamni isaa
akka du'a keessaa isa kaase, akka boolla keessaa isa kaase ni beekna, kanas ragaa baana, nutis kanaaf ragaadhaa jedhani. Nutis hanga daangaa addunyaatitti isaaf ragaa taanee raawwannee ragaa isaaf baana. Waaqayyoodhaaf malee ragaa bahuun ilma namaatiif hin ta'u, yookaan immoo ilma namaatiif oo'u, ilma namaatiif gosa ta'u, yookaan ilma namaa duukaa buune Waaqayyoo dagachuu, Yesuus Kiristoos dagachuun nuuf hin ta'u. Yesuus Kiristoositiif ragaa baana malee jedhani. Haala kanaatiin waltajjii gurguddaarra dhaabbatanii too dubbatanii. Egaa saboota Waaqayyoo as keessatti kan nuti hubannu duuka bu'oonni dursanii too Kiristoosin beekaniiru, waa'ee isaa hubataniiru. Waa'ee Kiristoos qofa osoo hin taane immoo isaanis waan argatan hubataniiru jechuudha, beekaniiru dursaniitu. Maal arganne jedhanii gaafatan? Kan akka qulqullicha Phexros Kiristoosin duuka bu'uu isaa dura, laphee isaatiin isa hordofuutiin dura min ta'an kan rakkib nuti si duukaa buuneerra, nuti immoo addunyaa caalaa si jaalanneerra, qabeenya keenya caalaa si jaalanneerra, ijoollee keenya caalaa si jaalanneerra, haadha manaawwan keenyas dhiisne, abbootii fi haadholii keenya dhiisne, firoottan keenya dhiisne, lafa addunyaatti qabnu dhiisne, mana ijaarranne dhiisne, isa abdii godhanne boruuf iftaanitti kan bira geenyu, qabeenya horannus dhiisne si duukaa buuneerra, maal sirraa arganna kaa jedhanii qulqullichi Phexros gaafii nama hundumaatu eenyuun gaafate? Kiristoosin gaafate. Kuni har'a bu'uura kiristaana tokkoo ta'uutu barbaachisaadha. Kiristoos biraa maalan argadha? Addunyaa kana gaafan dhiise, addunyaadhaaf du'aa gaafan of taasise, yookaan addunyaa keessatti tuffatamaa gaafan ta'u, Waaqayyo biraa hoo maalan argadha? Kiristoos biraa maalan argadha? Maal inni caalman ani Kiristoos bira argadhu kan jedhu san beekuutu barbaachisaadha. Yoo akkas ta'e laphee guutuudhaan Kiristoos hordofuutti deemama waan ta'eef, jireenyi keenya laphee guutuudhaan Kiristoos faana kan bu'u, isa duukaa bu'uu kan danda'amu waan argannu sana hubachuutu barbaachisaadha. Duuka bu'oonni abbootonni keenya isa san dursanii hubatan, maal akka argatan, addunyaa kanarra immoo hangam akka caalu, isin warri na duukaa buutan isaaniin jedheedha. Warri na duukaa buutan, warri na hordoftan, gidiraa koo keessatti beelan kan na hordoftan, dhabsuudhaan kan na hordoftan, qorraan kan na hordoftan, oo'an kan na hordoftan, reebamuudhaan kan na hordoftan, obsa qabaachuudhaan kan na duukaa buutan, isin mootummaa koo keessatti harka 100 argattu jedheen. Waan addunyaa kanarratti dhabdan hunduma isaatu, waan addunyaa kanarratti anaaf jettanii dhiistan harka 100 argattu. Egaa duuka bu'oonni abboota abbaa isaanii dhiisaniiru, haadha isaanii dhiisaniiru, haadha manaa dhiisaniiru, ijoollee dhiisaniiru, kan itti facaafatan lafa isaanii dhiisaniiru, kan ijaarratan mana isaanii dhiisaniiru, qabeenya isaanii horatan hunduma isaatu dhiisanii Kiristoosin duukaa bu'aniiru. Isa kan harka 100 mootummaa koo keessatti hin argattanii isaaniin jedheedha. Abdii kana sirriitti hubatan. Amma abbaa 100 argatanii miti, haadha 100 argatanii miti, yookaan immoo mootummaa Waaqayyoo keessatti ijoollee 100 argatanii miti, lafaa fi waa biraatu jiraa miti. Abbaarra kan caalu, jireenya bara baraa kan nuuf hiru Kiristoos Iyesuus isa argatu waan ta'eef, isa wajjin jiraatu waan ta'eef, inni abbaa hundarra caala. Abbaa hundarra kan caalu waan ta'eef. Maaliif yoo jenne abbaan addunyaa kanaa qabeenya isaa nu dhaalchisa, sirriidha. Gaafa ijoollee isaa taanu, gaafa ilma isaa taanu, qabeenya addunyaa kanaa isarra arganna, ristii yookaan dhaala addunyaa kanaa isarra arganna. Garuu du'as wajjiniin nu dhaalchisaa jedha. Maal wajjin? Dhaala nuu kennu san wajjiniitiin du'as hin dhaalla isarra. Abbaa lafa kanaatirraa hin dhaalla. Kiristoos garuu abbaa du'a nu dhaalchisuu miti. Ristii isaa kan ta'e mootummaa isaa kan nu dhaalchisuudha. Isarratti immoo jireenya bara baraa kan nuuf hiruudha. Jireenyi bara baraa abbaa addunyaa kanaa isa 100 irra kan caaludha. Kan akka haadhaa taate haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam, qulqulleettii qulqullootaa kan taate, haati addunyaa kana dhaala gaafa nu dhaalchistu, dhaala ishee wajjiniitiin du'a kan ittiin dhaalludha. Du'as isheerraa dhaallaa jechuudha, haadha keenyarra yookaan firoota keenyarra. Haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam garuu haadhummaan ishee jireenya bara baraa kan ta'e Kiristoosin kan nuuf deesse waan ta'eef, ishee argachuudhaaf lafa qulqulleettii kan jedhamte mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf isa addunyaa kanarraa dhiisuun barbaachisaa ta'u Gooftaan keenya Yesuus Kiristoositti hime. Isa san sirriitti hubatan.
Duuka bu'oonni abboonni keenya isa san sirriitti hubataniiru, beekaniiru. Kanaatiif Kiristoosin duukaa bu'an. Gaafa Kiristoosin duukaa bu'anii karaa mijataa irraa miti kan isaan Kiristoos duukaa bu'an. Gaarummaa keessaa miti, nyaachaa dhugaatii miti, gammadaatii miti, uffata adii uffachaatii miti. Kiristoosin duukaa kan bu'an karaan isaanii hundumtuu rakkinaan kan ijaarame ture, qoreedhaan kan ijaarame ture, beelatu ture. Beela'aatii isa duukaa bu'an, dhoobachaa isa duukaa bu'an, qorraan isa duukaa bu'an, reebamaa isa duukaa bu'an, jibbamaa isa duukaa bu'an, qeeqamaa isa duukaa bu'an. Kiristoosin gaafa adeemanii, Kiristoosin duukaa gaafa adeemanii haala san keessa darban. Abbootonni keenya haala kana keessa gaafa darbanii hin gaddan ture jedha. Gaddi fuula isaaniitti irratti isaan irratti mul'atu ture jedha. Hojuma duuka bu'ootaa boqonnaa 5 kana keessatti gaafa laaltan. Achi keessatti qulqullichi Phexros faan hin garafaman ture jedha. Duuka bu'oota wajjin kan akka Yohaannis, kan akka Yaaqoob wajjiniitiin fuundura Ayihudootaa dhaqanii hin garafamanii, dabaabayii irratti waamamanii raawwatanii hin garafaman. Maaliif? Maqaa Kiristoosiitiin waan barsiisaniif, waa'ee Kiristoos waan kaasaniif. Inni du'aa ka'eera, du'a mo'atee injifateera, ka'eera gaafa jedhanii waa'ee Kiristoosin barsiisan. Ayihudoonni isaan irratti loluudhaan isaan hin garafanii turan jedha. Gaafa garafamanii too iddoo addabaabayii sanaa bahan, fuuldura Ayihudootatti gaafa bahan gammachuudhaan bahuu ture jedha. Akkan dursee isiniin jedhe san waan argatan sana laphee isaanii keessatti yaadu malee garafamuu isa lafaa sanaa miti. Jibbamuu isa lafaa sana osoo hin taane Kiristoos biratti jaalatamuu isaanii. Har'a qeeqqamuu lafarratti osoo hin taane murtii Kiristoos isaaniif murteessu sana ንዑ ሀቤ ብሩካኑ ለአቡየ ትረሱ መንግስተ ሰማያት ዘድሉ ለክሙም ቅድመ ይትፈጠር ዓለም ኢሲን ኤቢፈምቶን ነቦታ ኮቲ አባ ኮቲ ኤቢፈምቶን ነባ ኮቲ ከንታታን አዱኛ ዱርሴ ከን ኢሲኒፍ ቆጳ ኢዶ ቁልቁሉማ ኢዶ እጂ ነማ ይነርጊኔ ኢዶ ጉሪ ነማ ሲነገኝ ኢዶ ለጴን ነማ ህያኔ ኢዶን ሰሙን ነማ ኡሙን ደንደኝ yookaan kireetiin goone iddoo akkasiisan isiniif qopheesseera koottaa isa jedhu sana sagalee santu isaanitti dhaga'ama. Isaan kan akka qulqulluu Phexros gaafa addabaabayii Roomatti irratti fannifamu inni kan ilaalu Kiristoos isaaf fannifameetoo mirga isa teechisu malee fannoo sanaa miti. Qulqullichi Phaawulos gaafa morma isaa muramu kan itti mul'achaatii ture mootummaa Kiristoos keessatti dhaala argatuu fi gammachuu achi keessatti gammadu malee har'a mormi isaa muramu, dhiigni isaa dhangala'u isaa miti kan yaadatu. Kan akka qulqullicha Isxifaanos gaafa yaadattan duuka bu'oota abboota keenyaa kan ta'e, ajajamaa fi eebbifamaa kan ta'e Kiristoosin yookaan Iyyasuusin mirga abbaa taa'ee kan arge dhakaa isa irratti bu'uu miti kan inni ilaalatii ture. Dhakaa isatti darbatamu osoo hin taane, mana Waaqayyoon dhakaadhaan osoo hin taane qulqullummaadhaan isaaf ijaare, waan darbuutiin osoo hin taane waan hin darbineen isaaf ijaare isa san yaadachaatii ture. Kanaatiif osoo rakkatiin osoo hin taane rakkina san keessatti maal yaadatan? Waaqayyoon yaadatan, Kiristoosin yaadatan. Waa'ee lafa kanaatii miti dursee itti meera waan ta'eef waa'ee kootiif hin jibbamtu isaan hin jedhe. Waa'ee kootiif hin jibbamtu, waa'ee kootiif hin qeeqamtu, waa'ee kootiif gara addabaabayiitti waamamtanii kan isin argattan isin badhaasa osoo hin taane, badhaasa isiniif laatu osoo hin taane isinin jibbuun, isinin garafuun, isinin reebuun waa'ee kootitiif kana hundumaa keessa hin dabartuu jedheenidha. Addunyaarra gaafa jirtan rakkoo qabdu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 33 irratti hin rakkattu, hin gidirfamtu, wabahabeessa tirkabu salaama, ana biratti gaafa dhuftan garuu nagaa argattu, ani nagaa keessanii. Egaa qulqulloonni abbootonni keenya kanaan hubatanii jechuudha. Egaa saboota Waaqayyo aniif isin har'aa amantii keenya keessa akka baanu, amantii keenya akka jabeeffannee hin qabanne, wantoota adda addaa sababa taasifachuudhaan amantii keenyarraa akka gadi buunu yookaan sadarkaa kiristaanummaarraa akka gadi buunu kan nu taasisu maal akka argannu sana dursinee hin beeknu jechuudha. Yoo Kiristoosin hordofne isa san hin hubanne
mi'aa mootummaa Waaqayyoo hadhaa si'oolii keessatti nu argatu jireenya si'ooliitii fi jireenya mootummaa Waaqayyoo adda baafannee hin argine. Gaarummaa Kiristoosiitii fi hammeenyummaa diiyaabiloos adda baafannee hin argine. Isa sana arguudhaaf akka qulqulloota abboota keenyatti lapheen keenya Waaqayyoodhaan banamuutu barbaachisaadha. Lapheen keenya hafuura qulqulluutiin banamuutu barbaachisaadha. Waaqayyoon laphee keenya akka nuuf banuuf eeyyamni jaalalli isaa nuuf haa ta'u. Egaa lapheen isaanii baname Kiristoosiinis hin hubatan mootummaa Waaqayyoo keessatti waan argan sana hin hubatan, hin beekan, hin baranii jedha. Erga baraniitiin booda garuu duubatti deebi'uun hin jiru. Akka kitaabni qulqulluun jedhu sana irfii qabatanii gara duubatitti qotuun hin ta'u jedha. Maaliif? Faayidaa isaa erga hubateeti gara fuulduraatitti adeemutu barbaachisaadha. Kanaaf egaa guyyaa har'aa ayyaana qulqulloota abboota keenyaa duuka bu'ootaa gaafa kabajnutti kana yaadanna hojii isaan hojjetan, adeemsa isaan adeeman, rakkoo fi gidiraa isaan keessa darbanii Waaqayyo argachuu danda'an, mootummaa Waaqayyoo dhaaluu danda'anii isa sana barachuutu barbaachisaadha. Dursinee kiristaanummaan amantii gammachuu qofaa kan nutti fakkaatu abboota keenya kanarraa hubachuutu barbaachisaadha. Addunyaadhaaf tapha taanee jedhama qulqullichi Phaawulos. Addunyaadhaaf tapha taane akka namoota duutitti murteeffame akkas taane addunyaa keessatti dadhabbii keenyan isin jabaattanii, nuyi dadhabneera isin garuu hin jabaattanii, nuti rakkina keessa gidiraa keessa gaafa gidirfamnee dabarru isiniif garuu ifa taane. Addunyaadhaaf ifa ta'uudhaaf jecha akka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos antumu biraanuu la'aalam, isin addunyaadhaaf ifa isaaniin jedhe. Addunyaadhaaf isin ifa. Magaalaan isheen gaara irratti ijaaramte yoo jiraatte magaalaan suni dhokachuun isheedhaaf hin ta'u. Maaliif? Namni hundumtuu gaara irratti ishee arga waan ta'eef. Fageenya irraa mul'atti. Magaalaa Abaluu jedhamtee fageenya irraa kan mul'attudha. Isin akkasii isaaniin jedhe. Isin ibsaa maqrazii isaatirra yookaan teessoo ibsaa isaatirra teesseedha. Teessoo irra kan teesse ibsaan sunis nama mana keessa jiru hunduma isaatiif hin ibsiti. Iddoo sanatti dukkanni hin jiru. Dukkannis isaanitti rakkina hin ta'u jechuudha. Maaliif? Ibsaan suni guuboo jala osoo hin taane maqrazii irra yookaan teessoo isheetirratti baateet ifteerti waan ta'eef nama hundaaf ifaa taati. Isinis akkasii isaaniin jedhe. Isaan gaafa namoota biraatiif ibsan, gaafa anaaf isiniif kiristaanotaaf ibsani, jireenyi isaanii garuu dukkana ture. Isaan akka shaamatti baqaatii anaaf isiniif ibsan. Kana gochuun isaanii immoo gatii argatan san baranii jechuudha. Gatiin koo maal inni kan jedhu san baran. Kiristoos biraa isa argatan. Waaqa isaanii biraa kan isaaniif kennamu Waaqa amanamaa kan ta'e gonfoo inni isaaniif laatu san akka qulqullichi Yohaannis jedhu sana mul'ata isaatirratti hanga du'aatitti kan amanamte ta'e anis immoo gonfoon siif kenna. Qulqullichi Phaawulosis ofuma isaatiif hin dubbata. Kunooti kaannaa koo xumureera amanamees jira jedha. Kanaan booda amanamaa kan ta'e Kiristoos irraa gonfoon eeggadha. Gonfoo sanis immoo inni guyyaa dhufaatii isaatitti na gonfachiisa jedhee qulqullichi Phaawulos dubbata. Kanaatiif jireenyi isaanii rakkinni kan itti baay'ate ture. Qullaa ta'uun kan itti baay'ate ture. Gaddi kan itti baay'ate, gidiraan kan itti baay'ate ture. Garuu tajaajilli isaanii kan moo'ichaati. Gaafa tajaajilan moo'ichaaf tajaajilu, Kiristoos argachuudhaaf tajaajilu. Kufaatiin kan itti baay'ate garuu ka'umsa keenyatiif, ka'umsa ummata isaan booda jiruutiif kufaatii fudhatanii. Keessattuu qulqullichi Phaawulos ani duuka bu'oota keessaa kanan gadi jedheedha jedha. Duuka bu'oota keessaa kanan gadi jedheedha. Kan akkanaa isa tuffatame kana na filate Waaqayyoon jedha. Ani garuu duuka bu'oota kaan irra caalaa nan dadhabe. Dadhabbiin koo kan isaan caalati. Dursee Kiristoosittiin ari'achaa akkuma ture booda irratti immoo Kiristoosin addunyaatti labsuudhaaf, addunyaatti beeksisuudhaaf waan inni hin raawwanne hin jiru, waan inni hin taasisne hin jiru. Lafa irratti akka inni rakkate, galaana irratti akka inni rakkate, hidhamuudhaan akka inni rakkate, yeroo baay'ee xoomuudhaan yookaan immoo beela'uudhaan akka inni rakkate, dhabsuudhaan akka inni rakkate, firoota isaa biratti jibbamuudhaan, alagaa biratti jibbamuudhaan. Kiristaanummaa keessatti kun hundumtuu jira saboota Waaqayyoo. Firoota keenya biratti hin jibbamna. Alagaa birattis hin jibbamna. Gidiraan adda addaa ni jira. Garuu gatiin guddaan fuuldura keenya jira waan ta'eef. Inni Kiristoos nuuf laatu gatiin guddaan
mootummaa isaa keessatti jira waan ta'eef dhaalli guddaan Kiristoos irraa argannu Waaqayyo irraa argannu mootummaa isaa keessatti jira waan ta'eef isa saniitiin obsuutu barbaachisaadha. Egaa deddeebiin keenya isaan fakkeenya godhachuudhaan ta'uutu barbaachisaadha. Qulqulluun Phaawulos gaafa dubbatu ተዘከሩ መኳንንቲክሙ ለነገሩክሙ ቃለ እግዚአብሔር ወንዘ ትሬዩ ሰናየ ምግባሮሙ ተመሰሉ በሃይማኖቶሙ እስመ ኢየሱስ ክርስቶስ ትማልም ወዮም ወክም ውእቱ እስከ ለዓለም ወረ ሰገሌ ዋቀዮ ኢስኒፍ ደበርሰነ ቦታ ኬሰን ዱከ ቡኦተ ሳኒ ያደዳ ያደቹ ቆፎሶን ታኔ ሆጂ ሳኒ ላላ አመንቲ ሳኒቲን ኢሳን ኢላላ ኢሳንስ ዱካ ቡአ ኢሳን ፈካዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ከሌስ ኢየሱስ ክርስቶስ ሀራ ኢየሱስ ክርስቶስ ቦሩስ ከንንጅጂ ረምኔ ዳዋን ta'eef barnoota haaraa ata'aniitiin bifa isaanii jijjiirratanii kan dhufaniitiin hin fudhatamina kennaa waaqayyootiin malee nyaata fi dhugaatiidhaan kan fudhatamtan hin ta'ina kennaa waaqayyootiin lapheen keessanaa jabaatu jedhe qulqullichi Phaawulos warra Ibrootaatiif ergaasaa boqonnaa 13 lakkoofsa 8 kaastanii gaafa ilaaltan hin argattu. Egaa kanaaf saboota waaqayyo abboota keenya fakkeenya taasifachuutu barbaachisaadha. Gaafa ayyaana isaanii kabajnu har'a qulqullichi Phexros akkasitti fannifameera. Qulqullichi Phaawulos immoo seefidhaan murameera. Kanuma qofa jennee yaadannee kanaan kan dabarruu miti. Isaan fakkeenya taasifachuutu barbaachisaadha. Amantii keenya keessatti isaan nu'iif akka ibsaa dukkana keessatti jechuudha. Ibsaan dukkana keessa baay'ee nama barbaachisa. Iddoo rakkinaatitti kan argame jechuudha. Gaafa dukkana hamaa ta'eetiin qabamnee too deddeebinu hojiin abbootota keenyaa kun nu'iif ibsaa guddaadha. Ibsaa dukkana keessatti nuuf ba'e. Ibsaa dukkana keessatti Kiristoos nuuf kenne abboota keenya fakkeenya taasifachuutu barbaachisaadha. Gadi of qabummaa isaanii hubachuutu barbaachisaadha. Amanamummaa isaanii waan itti amananii too lallaban san aniif isin har'a afaan keenya ragaa bahuu dandeenya. Gaafa rakkinni dhufe garuu hundumtuu gara bool'atitti lixa. Gara dhokachuutitti adeema. Sanii miti abbootonni keenya kan raawwatan. Ofiifa baasanii raawwatanii rakkina keessatti Kiristoosin lallaban. Wareegamummaa inni gaafatu hunduma isaatis waan lallabassaniitiif itti amananii raawwatan. Kiristoos waa'ee keenyatiif of dabarsee akka nuuf kenne nutis immoo waa'ee isaatiif of dabarsinee kennuutu barbaachisaadha jedhanii karaa kanaatiin fakkeenyummaa nuuf laatanii. Egaa qulqullicha Phexros gaafa yaadannu qulqulluu Phaawulosis gaafa yaadannu kana raawwachuu isaanii gadi of qabummaadhaan waaqayyoodhaaf ragaa bahuu isaanii as keessatti yaadan. Abbootonni keenya darbii darboodhaan gaafa nutti himanii qulqullichi Phexros biyya Roomitti gaafa inni barsiisatii ture duuka bu'oonni isaa Neeroon Qeesaar inni jedhamu sun diinni kiristaanummaa gaafa isa irratti ka'u isa baasuudhaaf akka inni hin duunetii fi qulqulluu Phexrositiin akkas jedhaniini akka inni biyyaa ba'uu isa taasisuu barbaadanii turanidha. Yaa barsiisaa keenya biqiltoonni gaafa bishaan itti baay'ate hin tortoru akkasumas namni immoo barnoota gaafa itti baay'isan barataan tokko barnoota gaafa itti baay'isan isa darbe dagata waan ta'eef kanaaf mee biyya keenya bayitii yeroo muraasa turiitti nutti deebi'i. Isaan kana jechuun isaanii barnoonni isaanitti baay'atee osoo hin taane barnoota isaas osoo hin barbaadin hafanii osoo hin taane akka inni hin duuneetiif isa baasuu fedhanii jechuudha. Isa baasuudhaaf jedhanii kanatti dubbatan qulqullichi Phexros gaafa kana jechi isaanii gaafatti baay'atu magaalaa Roomirraa bahuudhaa gaafa inni jedhu balbala Roomirratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo isaa baattatee too itti dhufee jedha. Gaafa kanatti qulqullichi Phexros Yesuus Kiristoosin beekee ati waaqa koo Kiristoosii miti fayyisaa koo Kiristoosii miti jedheen iyyeeni fannoo baatteessa deemtaree. Atoo sodaatteerta ragaanaaf bahuudhaaf hanga lubbuutitti kan siif amaname anaaf hanga lubbuu kennuutti naaf amanamuudhaaf sodaatteerta waan ta'eef bakka mata saqalkuu qidma Yerusaalem duursee Yerusaalem irratti akkuma fannifamee ture akkan addunyaadhaaf ragaa bahee ofii kootiif ragaa bahadhakaa dhufee too Room irratti isaan jedheedha. Gaafa kana qulqullichi Phexros du'a sodaadhee osoo hin taane siif ragaa bahuu sodaadhee osoo hin taane barattoonni koo akkas naan jedhaniiti jedhee
gara Roomitti deebi'ee wareegamummaa akka inni fudhate guyyaa kanatti wareegamummaa akka inni fudhate hubannaa jechuudha. Guyyaa kanarratti wareegamummaa akka inni fudhate. Egaa saboota Waaqayyoo jireenya isaaniitirraa yoo xiqqaate qabxiiwwan sadii hubachuu dandeenya. Inni jalqabaa isa baratan saniif amanamuutu barbaachisaadha. Isa baranneetiif, isa barsiisnuutiif, isa faarfannuutiif, isa tajaajilluutiif, Kiristoosiitiif amanamuu hanga xumuratitti. Wangeelli isaas akka nuun jedhu hanga xumuratitti kan amanamu inni eebbifamaadha akka jedhu sana. Hanga xumuratitti amanamuutu barbaachisaadha. Har'aa hanga xumuratitti namni amanamu eenyu laata? Kiristoosiitiif hanga lubbuu isaatitti kan amanamu amantii koo hin ganu lakkii Waaqayyoodhaan addan bahu kan jedhu hanga xumuratti kan amanamu inni. Kana achirraa barannaa jechuudha. Inni lammataa jireenya qulqulluu Phexrosiitirraa gadi of qabummaa gaafa isaan isa fannisuudhaaf waa'ee Kiristoosiitiif gaafa isa fannisuudhaaf fannoo isaa qopheessan Kiristoos Waaqni koo ol jedhee fannifame ani garuu akka isaatti ol jedhee fannifamu. Du'a kootiin isa fakkaachuun qaba garuu akka isaatti ol jedhee fannifamu miti. Gadi na garagalchaa na fannisaa jedhee gadi of qabummaa ibsee jedha. Egaa kana qofa osoo hin taane isa biraatiif immoo ifaa ta'uun barnoonni biraatis yookaan fakkeenyota bira qulqulloota abboota keenyarraa kan hubannu ta'uusa egaa as keessatti nu hubachiisaa jechuudha. Egaa saboota Waaqayyoo anii fi isin har'a abboota keenya kana duuka bu'oota fakkeenyummaa isaaniitiin deddeebi'uutu barbaachisaadha. Jireenya isaanii jireenya keenya taasifachuu bakama tamassalku ana tamassalku ana la Kiristoos kamaahu antumuni tamassalu kiyaa'e ani Kiristoosin akkam fakkaadhu isin immoo anan na fakkaadha jedhe qulqullichi Phaawulos akka dubbatu isaan fakkaachuutu barbaachisaadha. Jireenya keenya hanga xumura keenyatitti Waaqayyoodhaaf amanamuudhaan abboota keenya fakkaachuun akka nu barbaachisu egaa jireenya isaaniitirraa hubannaati. Gooftaan keenya Waaqayyoon arjummaa isaatiin dhiifama isaatiin abboota keenya akka fakkaannu isaan kan fakkaanne jireenya keenyatiin yoo isaan fakkaanne iddoo isaan itti galanitti gallaa jechuudha. Wusaatee manxolaayitii iddoo Kiristoosin Waaqni keenya jiraatu iddoo san jiraanna nutis abboota keenya duuka bu'oota wajjiniin. Iddoo san akka nuuf hiruuf dhaala isaa akka nuuf hiruuf abboota keenya fakkaachuudhaan jireenyi keenya kan isaanii ta'ee duuni keenya isaan fakkaate dhaaltota mootummaa Waaqayyoo akka taanu galateeffattoota maqaa gooftaa keenya Waaqayyoo akka taanu eeyyamni fi jaalalli gooftaa keenya hunda keenyaaf haa ta'u. Araarsummaan abboota keenya duuka bu'ootaa gargaarsi qulqulloota abboota keenya hunda keenya faana yaa jiraatu nurra oolee yaa buluu isa dhageenya Waaqayyoon laphee keenya irra nuuf haa bulchu xumura keenya nuuf haa bareechu.